Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi daawwattoota kanaaf tolu jara jirtu isiniin jecha har'a piraankii ajaa'ibaa qabadhe isin dhufe. Piraankii kanas hiriyyaa kiyya irratti dalaguuf hin deema. Maal jedhaan mallaqa barbaada. Biyya keessa caamaa roobni hin jiru. Horiillee horii waan margaan binnu dhabneetiin hin jirra. Horii lafaa koo dadhabee jira. Kanaaf mallaqa barbaannaa daddafi mallaqa arginaan jedhaani. Kanaaf mallaqa barbaada. Mallaqa naaf kenni jedhaani inni immoo dalagaan qabu. Mana jira akkas ji'a torba saddeet ga'ee jira haadha isaa qofa dalaga malee dalagaan qabu akka isiniin jedha waa inni jedhu immoo kan waliin ilaallu ta'a hamma dhumaatitti na waliin tura like share subscribe gochuu hin dagatinaa bakka deemtuu san xixiqqaniitiin yoo subscribe gootan waan nan gadhiisu kallattii dhayyuma san isin bira gaa waan ta'eef kanaaf like gochuu hin dagatinaa isiniin jedha gara biraankii kennaa tiseenna hamma dhumaatitti na waliin tura isiniin jedha ni bilbilaaf yamma. Hello? Hello? Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kami Jamal jirta? Jira miidhagaan. Wallahi alhamdulillah fayyaa keeti. Eegatinta. Alhamdulillah nagaa koota anis akkam jirtaati? Eegatina alhamdulillah kanan. Wallahi alhamdulillah anis nagaa koota akkamatti jirtaa jiruun jireenya maal fakkaatti dalagaan ibaadaan? Bareedudha maa dalagaa maaltu jira fi dalagaa kana beektatanii akkasii gaafamee qilleensaa waan fakkaatti. Wallahi alhamdulillah bareeda wallahi nagaa koota anis illee baga jiraattee siin jedha akkamii? Bareedudha alhamdulillah maa shakkarudha maal godhate. Wallahi mataan isaanii rabbiin argitee fayyaa namaa kenneetiin hin jedhe wanni maruun dhaqqabamti waan ta'eef homaa miti. Wallahi akkasi. Inshallah jechuun riskii rabbi harka jirti waan ta'eef obsa barbaachisaa namni obse waan maraa itti magaa waan ta'eef rabbiin obsa nu haa kennu akkasii homaa miti jechuun sardamaniiti du'aa hima godhi inshallah nullee du'aa sii kadhanna akkasii siin jedha. Akkasii amma yaaboo namni jechuun beeta akkanallee namatti hin dubbatu xiqqoo jechuun haja ajabdutu natti jira saniifi bakka seentallee seentu akkasirraa hin dhabne ofillee rakkattee isin ijoo jettu bakka seentallee yoo seente waan hajame hajaa kana baaftu abdii guddaan qaba kanaafi yaaboo mallaqa wayiitiin barbaade beekta. Mallaqa wayii barbaade akka ajaa'ibaa kanatti yaaboo mallaqa barbaade mallaqa san immoo jechuun bakka fuutallee naa fuutu namni nama maratti illee rakkullee himatanii beekta kanaaf waan san sirraa akka argadhu bakka namarrallee yoo fuutu taate akka gootellee gootu namni rakkoo tana na baasu si jedheetiin sitti dhufee kanaaf si gaafadhe akka isiin jedha yaaboo. Akkasi beekta ani marakkadhe dhugaa jechuun duranillee mallaqa ka harka qabullee wayiin bibbitee jalqaba fite amma immoo beekta caamni akka malee gajjidha jira biyya keessa akka malee caamaa horii waan nyaatu dhabee jira amma horii harkaan lafaa kaasna jedhanii kanaaf citaa sanuyyuu citaan fagoodha beekta sanirrallee fagoodha lafa sa'aatii sadii afurii deemaniitiin bitaniitiin fidanii kanaaf mallaqa nu barbaachisaa daddafeetii guyyaa lama takkaa lama keessatti mallaqni nu bira ga'uu qabaa yoo san taane horiin argitee hedduu laafeetiin jira kaan lafa harkisnee kaasnaa kammaa wayyaa qabullee argitee horiin dadhabaatiin deemaa jira waan nyaatan hin jiru naan jedhanii kanaaf yaaboo qarshii guddallee miti doolaara mukkuma sadiin barbaada. Doolaara mukkuma sadii barbaada. Haali jara
yaa boo jaaratti beektaa jechuun abbaa beetirraa bakkuma seente seeni fuudhe jechuun abbaa beetirraa yoo ati fuute jaaratti si deebisa waan ta'eef. Ayyee hedduu galatoomi. Anillee rakkadheetumaan si rakkise beektaa akka ati. Ayyee. Ayyee. Yaa boo isinleen jechuun yoo jala qulfii dhoksitee hin jette yoo qulfiin badee ati jetteen isin hin cabsinaa sin jetti gaafsan immoo ati fi isinleen beektaa walitti buuta waan ta'eef sababa kiyyaan walitti bu'uu keessan illee barbaadu yaa boo rakkadheetumaan maaliin godhatu. Wanni boona kan cabsinu jechuun qulfiin barbaada yookaan immoo dizaayinii isaa yoo arginu jechuudha yookaan immoo beekan banamee waliin jira akkasitti bannaa jedhee isaa jedhanitti jechuudha guyyaan akka deema dhumaa deema waan ta'eef akkasitti jechuudha isinlee sagarsiisee jechuun rakkoo ta'e kanarra waan isaa jira. Anillee jechuun rakkadheetumaan kanaaf si gaafadhe beektaa akkas dalagaa hin qabne illee hin beekaa homa godhu dhabeetumaan namni waan hin ballee dhabe beektaa furmaata malallee taatu namaadha jedheetumaan akkuma godhu dhabeetumaan. Hayyee hedduu galatoomee amma dhiifama biraanki sirra dalage. Biraanki sirra dalage malee dhiifama guddaa. Agama gadi jechuun bakka naa qabdu sanuma si ilaaluu fi hedduu galatoomee dhugaa sirra wanni naa caalu hin jiru akkana godhaa laal jechuun ammoo haadha warra keetillee wal dhabde sababa kiyyaan haadha warra keetiitiin wal dhabde jechuudha. Osoo isin fakkeenyaaf har'a boru qulfiin erga bade cabseetiin kan ibaa bitaa jetteetiin cabsullee yeroo sanatti illee rakkoo takka hin qabu. Kanaaf kana hunda jechuudha sababa kiyyaa fi fudhattee waan fedhe jechuun isilleen waan fedhe haa jettu waan fedhe illee haa gootu ati rakkachuurra anaaf si wal dhabuu wayyaa jetteetiin kananaaf jecha yaaduun kan ka'e hedduu kana caalaa namni waan namaa godhu hin jiru. Kanaaf hedduu galatoomi siin jedha. Amma immoo daawwattoonni si ilaalaa jiranii dhiifama guddaa siin jedha dhiifama naa godhe. Firaanki misirra dalage. Biraanki maqaa seeruma biraankiiti maal goonare. Maal akka jettu si malaalu fi dhugaa hedduu galatoomne. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
share like gochuun irraanfatina dhiifama godheefi jira garuu waan biraa baay'ee tirifadhee jiru. Ayyee dhiifama naa godhuu keetiif hedduu galatoomis hin jedha. Kabajamtoota fi daawwattoota kanaaftuu Frank ajaa'ibaa irra dalagee hiriyaa kiyya irratti akkasii isiniin jedha. Hamma viidiyoo ibaatiin walitti deebinutti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.